Maarii konkolaataa tokko qofa. Misgaana. Afachaan waan kana yeroo meeqan sitti himuu qaba. Maaloo Daliinaa qarshii na barbaachisa. Akkas taanaan ani si faana jiraachuu hin danda'u. Heeyyeen hin dandeessu. Kanaafuu gara maatii keetti deebi'i. Akkasumas rakkoo maatii kee faana qabdu hiiki. Misgaana ati saamichaaf gahaa miti. Irra deebiidhaan dogoggora biraa hojjetta. Wanti maatii koo faana qabu dhumateeraafi. Maaliif jecha? Afachuu maaliif siif hin galu? Ana bara isaan nan barbaadanis hin jechaan jiraam. Isallee dhugaa isaaniiti. Rakkoon hundumtuu kan jiru si biradha. Ilaali. Ana gargaaruu dadhabnaan afaan keen baniin tole inumaayyuu dhiisi ofii kootiif hin hanqadhu. Dadhabduun nana. Haati isaa yeroo ammaa qabaa ganna lakkisaa jetti ati gurbaa kana wajjiniin akkamitti ta'uu barbaadda? Rakkoo inni qabu otoo beektuu ati adda babayii hundarratti isa waliin mul'atta. Barumsa isaa akka dhaabu maaliif fayyamteef? Addaan kutuun isaa balleessaa koo miti gaashee. Mucichi hin dhaga'u bara. Mucaan maatii isaan dhageenya akkamitti anaan na dhaga'uu danda'a gaashee? Ati na biraa deemi jettee ofirraan ariitu? Daandiin ani deemu kan naan jette kana yoo ta'e inni rakkoo kamiyyuu akka hin uumne kana yoo amante dafiitii kara manaa akka inni deebi'u taasisi. Ta'uu baannaan isin lamaaniifuu gatii keessanan isinii kenna. Gara mana barumsaatti immoo atattamaan haa deebi'u.